Barbaachisodha. TikTok Allah aboogaa Yahudaan guyyarraa ajandaa baasu jirti bar. Isaaniif business, ati immoo yaa hoola, yaa gawwaa kiyya. Yaa boo, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aqlii nu haa kennu duba. Waanuma takka waan faayidaa hin qabne, waan bu'aa hin qabne, yeroo fi waan hin taanetti israafu. Yoo ani inni har'a huccuu muraa takka uffatee viidiyoo TikTok waraabeen asii achi keessa teessee huccuu muraa uffatu. Yoo inni har'a rifeensa akkana cirate akkasitti viidiyoo waraabda, maafii ishee waan duba yeruma fi balleessu, isaaniif ammoo business beeka. Si galee, warrummaan addunyaa tanarra beekumtii qabu, uummanni famous ta'an, uummanni popular ta'an, maallaqa karaan isaan itti argatanii waan namni hin hojjenne hojjechuudhaani. Si galee, karaan isaan maallaqa itti argatan waan takka fiduu qaba yaadee. Zan waan san inni nama diin qabuu sii miti irraan kaayyenne, waan san gizee fidee Facebook irra maxxansaa, takka TikTokii waraabaa, takka snap godhaa. Daayilii viidiyoo isaa abaluu akkana godhee namni ni ilaalani, nam miliyoon 2, 3, 10, 20 maallaqa isaaf seena. Ati immoo teessee akka isaatti wanti goota, eenyu si quba qaba? Yeroo fi gubuu, yeroo fi israafu, mandara sheexaana TikTok, wallaahi laziim. Mee hadiisa tokkoon achirraa baradhee naa fidi. Diin tokko achirraa barattee naa fidi. Waan bareedaa takkaan achirraa dhaalee, takka barnoota tokko, barnoota amantaatis haa ta'u, barnoota fedhe waa ta'u, waan takkaan achirraa baradhee jettee barnoota tokko waan faayidaa qabu achirraa fidde himi, mee himi. Sababa takkas baas, hin jiru. Maafiish yeroo fi gubuu, yeroo fi israafuu. من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه والذين هم عن اللغو معرضون، أو كما قال الله سبحانه وتعالى. Islaamummaan namtichaa toluun waan isaa bu'aan qabnerraa fagaatuudha. Akkas jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan faayidaa siin qabne dhiisuudha. TikTokiin waan faayidaa siin qabne osoo hin ta'in, bal waan si dileessaati dur. هناك في سوق تيك توك, achitti magaalaa TikTokitti, mandara TikTokitti, تبيع دينك، تبيع إيمانك، تبيع أخلاقك، تبيع حياءك، تبيع كل شيء وتشتري العار. Achi magaalaa TikTokitti, suuqa TikTokitti, mandara TikTokitti amantii tee gurgurta, iimaana kee gurgurta, hayaa kee gurgurta, akhlaaqa kee gurgurta. Wanni achii bitattee dhuftu kijiba, akhlaaqa badaa, soba, amala fokkotaa, waan amala sheexanaa fiddee dhuftu dubaachirraa zasseed kana dur. Waan bareedaa achi kannitee waan faayidaan qabne fudhatteetuma dhufu. Si galee, okay, Facebook diin irraa barataaya, diinii jira, waan faayidaa qabu tokko tokko, nama tokko tokko barnoota dabarsuun hordofa, okay. TikTok maali? Wala Snapchatis naqi achi jala takka duba takkuma naqi. Snapis har'aan tana akkana akkana jirra, har'a nyaata akkana nyaanne, har'a maarree goone, sanuma naqi takka naan bisin duba. Si galee mokkam, wala Snapii wala ma daawwaaf deemta, diiniif deemtaani. Hunooti Facebook siif gachi deemee yoo fete accountii YouTube banadhu, daawwaa ta'e dabarsa. Si galee, meeqa achi diinsaa gurguree TikTok keessatti duba? Awaan afaan isaan beekne, waan funyaan isaan beekne, abaluu godheef wooma godhu, hanga akkanatti sunnaa Yahudaa hordoftu maaliif duba gartee waan biraan hordofin? Wallaahi لقد صدق النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin keenya nagaa fi rahmanni Rabbii dhugaa irratti isaan irraa jiraatu dhugaa dubbatan. لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر، ذراعا بذراع. الله الله أكبر، الله أكبر. نبي دبت صلى الله عليه وسلم. لتتبعن jala deemtan, ni hordoftan, taakku taakkuun, dhumdhuma dhumdhumaan, karaa warra isiniin dura dabree jala deemuudhaaf deemsan. Osoo isaan goda warkallee seenanii ni seentan. Kunooti goda warkalleeti kun, wallaahi nabii jee alayhi salaatu wasalaam. Kunooti osoo isaan goda warkallee seenanii ni seentan je'e bar nabii sallallahu alaihi wasallam. Isaan jala deemurraa kan ka'e, isaan hedduu hordofurraa kan ka'e, maaluma godhan dhiiroo, har'a maal fidan, abalu maal godhe, abalu rifeensa akkamii cirate, abalu huccuu akkam uffate, abalu maal hojjete, isaan jala deemurraa kan ka'e, hawwii isaan hordofuutirraa kan ka'e, hawwii isaan qabattee jala deemurraa kan ka'e, osoo akkuma cal ja'anii goda warkallee seenan jala seentan jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan gaafatan. Yaa Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam. Yahudaa fi Nasaaraadha jennaan eenyu jee bar duba nabiin? Isaan malee eenyu? Isaan malee eenyu? Gaayatuhum ummanni Yahudaa fi Nasaaraa kun diin keetirraa dura dursa si baqqachiisu kana yaaduu qabdi. Akhlaaqaan waan dandahan miidiyaan kara hundaan amantii tee akka dhiqattee karaa sheexaan akka deemtu barbaadan kun kaayyoo isaaniiti. Si galee mokkam Rabbiin quraana keessa dubbate walan tardaa walan jechuun bari never jechuun inuma yaa never walan tardaa anka alyahuudu walan nasaara hattaa tattabi'a millatahu. Yahudaa fi Nasaaraan sirraa numan jaalanne sin jaalatan abadan. Amala feete qabaadhu, nama gaarii hanga feete ta'i, nama duba gartee garaa laafu ta'i, nama qoma bal'atu feete ta'i, never hangaanii fi karaa isaan deeman deemtu. Gaafa inni taattuu dhawate gaafa taattuutti dhawatte. Akka sareedhaa gaafa sansalata fannifate akkasii gaafa fannifatte. Gaafa akka ebalu qullaa deemte qullaa deemte. Gaafa si jaalatan achi achitti abadan. Idan kuni maal agarsiisa? Kaayyoon mandarri TikTok diin si dhiqachiisu. Mandarri TikTok imaana kee itti gurguru. Mandarri TikTok akhlaaqa kee sirraa fuudhu. Mandarri TikTok hayaa sirraa fuudhu. Kamaa qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam osoo goda warkallee seenanii ni seentin je nabi sallallahu alaihi wasallam. Maali duba haalli amma nuti itti jirru? Maali haalli nuti itti jirru? Kanuma bar. Kana latattabi'unna sanana man kaana qablakum ta nabiin je tanuma alayhi salaam karaa warra isiniin dura deemanii ni deemtan. Kami duub waan isaan achi ta'anii godhan ati as teessee goota. TikTok banatan bante TikTok akkaawuntii achuma. TikTok gubbaa taa'eeti miishaara nama harka kanaaf godhu harka duuba kanaaf godha taa'ee inni magaalaadhaa waan takka maafii faayidaan qabu. Caljee miishaara ofirra qabee taa'a akka dhaabbate. Atis achii miishaara ofii qabde. TikTok gubbaa dhaabbattee alaadaa teessee waa goote atis achii goota. TikTok gubbaa huccuun taan takka uffatee achi teessee uffatte. Maali? Kanuma bar osoo goda warkallee seenanii ni seentanii tana biin jee sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf duba gartee obboleeyyan waan kana keessa wanni ati baradu takka illee hin jiru faayidaan illee hin qabu yoo yeroo tee balleessu rabbii keetii wajjin wal dhabu taate malee. Kanaaf warreen duba gartee akkaawuntii kana qabdan firraa haqa warreen hin qabaatinillee kana wanni isaa bu'aa takka hin qabu hin banatinaa firraa achuma dhiisaa. Ani duba gartee rabbii kiyya biraan ragaa kaayachuuf deema. Ajandaan keenya ka sadaffaa duba gartee irra hedduun keenya waa'ee diin dagannee siyaasaa jala jirra. Si galee waa'ee diin dagannee siyaasaa jala jirra. Waa'ee diin dhiisnee waan rabbii dhiisnee anal islaam ati islaam garuu kaan bilxiginnaa kaan kaafaa'oo dirgim lachuu islaamatu. Islaamaa beek ni salaatanii beek ni soommananii beek rabbiin keenya tokkoo ja'anii beek garuu duba gartee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa المؤمن المؤمن أخو المؤمن يشد بعضه بعضا أكزي نبي صلى الله عليه وسلم نمني مؤمنا نمني إسلاما obboleeyyani akkas je wal jabeessa akka dallayaati je harka isaa akkana godhee duba garte si galee mokkam hadiisa kana achi keenyeeti namni amma kanuma ati diin beeka jettuun kanuma hadiisa beeka jettuun kanuma qur'aana beeka jettuun paartii tokko qaba kunis kaanis achi paartii tokko qaba. Badala duba gartee dhaabbatee quraanan nama yaamuu qabu, badala taa'ee hadiisa rasuulaan nama yaamuu qabu alayhi salaam, badala taa'ee gaariitti nama gorsuu qabu namuu paartii isaatiitti nama yaamuu ta'a jechuudha. Takka isaanii hin dhageenyu nuti. Takka isaanii si galee an akka Alii Sufyaanitti ilaalcha kiyya siim ilaalcha kiyya yaa nama islaamaa ilaal namni islaamaa hedduudha. Islaamni biyya san keessatti hedduudha. Ammallee mirgi islaamaa sirriitti hin kabajamne. Islaamni of tahee ifiin of ijaaree paartii mataa isaa dhaabbatee ulamaa jalatti hiriiree deemuu qaba. Qabsoon islaamaa yoomiyyuu hin dhaabbattu duba. Majlisni jijjiirame ambaas kaa'inummaan majlisa keessa dhufte. Hattummaan majlisa keessa dhufte. Mootummaan yeruma takka nama haqaan deemu islaama warra sunnaadhaa bakka majlisaa san ni kaayatanii hin yaadinaa never hin kaayin isaan. Si galee mokkam islaama ha inni akka fedhe godhuu danda'u ha hadiisa inni fedhu qoftiin haasa'uuf ha inni halkan yaammatee ajandaa isaa itti guuree achi kaayu islaama akkasii fedha malee islaama dhugaa ha nabiin akkana jedhe. Sallallahu alaihi wasallam rabbiin akkana jeeja'u islaama akkasiin barbaadu. Kanaaf hanga hafuura numa baafattu, hanga lubbuun addunyaa kana gubbaa jirtu qabsoo numan dhaabbanne. Haqaa fi baaxil wal dhawatu, haqaa fi baaxil waluma dhawatu. Sigale mokkam qabsoo numan dhaabbattu takkitti tana beeku qabna. Kanaaf duba gartee du'aata keenya, sheekota keenya, please aboo rabbi sodaadha, naman jallisina, karaa rabbiitiin nama yaama dhiisaa, duba dhiisaa. Kun waan qabatamaan ta'u annam tokko irraa rakkoon qabu, kun waan qabatamaan ta'u sheekottiin paartii paartiitti wal baastanii, keessattuu gandummaa wal baastanii, namuu badala silaa diinitti nama yaamuu qabu, badala rabbitti nama yaamuu qabu, bakka silaa diinsaatiif dhaabbatee qabsaa'uu qabu, amma namuu paartii jalatti galee daaraa wal godhu jira duba. Kanaa diin, kanaa diin. Fahmiin taane naman sobina, fahmiin taane naman sobina, hawaa keessan jala naman oofina, fedhinnaa keessan jala naman oofina. Mirga qaba abbaan fedhe paartii fedhe deeggaru, si galee? Garuu amantii dohoo godhattee nama daaraan godhin teesse, si galee mokkam? Kanaaf rabbi haa sodaannu, diin keenya irratti haa qabsooynu, diin keenya irratti nama haa yaamnu, diin keenyaaf haa dhaabbannu. Diin keetirra gaafa dhaabbattee duba gartee nama yaamte ni arrabsamta, kabaja, ni tuffatamta, kabaja, waa hedduu jaamta, rabbi immoo sadarkaa teesse ol fuudha. Garuu gaafa paartii gubbaa dhaabbatteeti nama dhawwuu eegalte, waa takka duba gartee san sani ilaalcha keetii waan biraat. Kanaaf duba gartee da'waan keenya, yaamiinsi keenya diin rabbiitiif haa ta'u. Namni islaamaa siyaasaaf jechaa waliin dha'u. Nuti islaam, ka jimmaa islaama, ka arsii islaama, ka harar islaama, ka wallaggaa islaama, kaanis kutaa biraa kani islaama. Nahnu islaam. Islaamni bilxiginnaa oli, islaamni kaafaa'oo oli, islaamni abaa'oodhaa oli, islaamni paartii abbaa feeteeti oli. Si galee mokkam? Kan shi'aarunaa, mallattoon keenya, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. kana mallattoon keenya. Salaanni kiyya, soommanni kiyya, jireenyi kiyya guutuun, wanni ni nanqalus rabbii fi akkasi mallattoon nuti qabannee deemuu qabnu malee leeysa mallattoo keenyaa miti. Nuti namni islaamaa bilxiginnaa qabannee deemuun, kaafaa'oo qabannee deemuun, paartii biraa qabannee deemuun mallattoo keenyaami. San abbaan fedhe dhuunfatti paartii fedhe garuu mirga qabatu, si galee mokka? Ammoo tokko islaama bakka hin bu'u. Tokko abbaan fedhe akka nama dhuunfaa paartii fedhe deeggari, mirga qabda, daaraa wal godhe, si galee mokka? Islaamummaaf ammoo haa qabsoo nu kan isin jechaa jiru ani. Yaa rabbi ragaa ba'i dabarsineef irraa. Yaa rabbii kiyya ragaa ba'i, nama islaamaaf dhaabbatu, nama islaamaaf qabsaa'u, warra mallattoo ifii inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin warra kana mallattoo godhatee deemu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisuu isiniin jechaa gaa. Insha Allah yoon haqa qunname rabbirraahi, dogongoris nafsiyaati yaa sheexaanarraahi. Kheyrii waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.